fuula kee osoo hin mul'isin, meeshaalee qaaliif qabeenya guddaa osoo hin baasin, mana kee teessee chaanalii akka addunyaatti yookaan ammoo intarnaashinaal YouTube chaanal banachuun garii daangaa hin qabne baatiiwwan muraasa keessatti argachuu dandeessa. Addunyaan mala kana fayyadamuudhaan baatiiwwan muraasa keessatti miiliyoonota tahaa jiru. Haa ta'u malee haga ammaatti sabni keenya ammallee mala kana gonkumaa dhagaanii hin beekan. Malli kun ammoo YouTube Automation jedhama. Ji'oota muraasa qofa keessatti YouTube Automation irratti 0 irraa gara subscribers 15,000 olii fi akkasumas daawwattoota miiliyoonotaan lakkaa'aman argadheera. Kanas immoo guyyaa 28 keessatti bu'aa guddaa kana argamsiiseera. Atis mala kana fayyadamtee baatiiwwan as deeman keessatti bu'aa kanaa olii galmeessuu dandeessa. Koorsii kana keessatti akkamitti YouTube Automation sadarkaa kanarraa akkaan ga'uuf mala gargaaree fi isinis mala kana fayyadamuun akkamiin akka baatiiwwan as deeman keessatti chaanalii waliigalaa yookaan ammoo intarnaashinaal chaanal banachuu irraa haga loogoo dabalatee baanaan hojjechuutti iskiriptii barreessuu irraa eegalee hanga viidiyoo editingiitti SEO yookaan ammoo Search Engine Optimization irraa eegalee hanga viidiyoo keenya chaanalii keenya irratti maxxansuutti akkasumas YouTube short hojjechuu irraa eegalee hanga chaanalii keenya monetize godhuutti wal duraa duubaan koorsii ana keessatti kaniin isin agarsiisu ta'a. Imala milkaa'aa koorsii YouTube Automation kana guyyaa irraa waliin haa eegallu. Okay guys, kallattumaan gara koorsii keenyaatti yeroo deemnu koorsiin keenya jalqaba irratti weebsaayitii irratti guutumaan guututti gadhiifamee waan jiruuf namoonni karaa YouTube'n daawwachuu jirtan ammoo liinkii isaa description isiniif kaa'eetiin jira. Warri karaa social media biraatiin daawwachuu jirtan ammoo maal gootan browserii keessan yookaan ammoo Chrome keessan sentanii sana booda weebsaayitiin amma isiniin jiru kana search ni gootanii tipulse.com jettanii weebsaayitii kana search ni gootan guys. Haala kanaan keessa weebsaayitii keenyaa isin fidaa. Itti aansuudhaan maal gootan jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan sign up isa jiru kana jira kanatti akkuma agartan inni filattan. Warri duraan mazakkabatanii jirtan ammoo isi dashboard seenuudhaan koorsii kana barachuu dandeessanii akkamitti akka filattan guutumaan guututti waliin isin agarsiisa. Kanaafuu warri haaraa taatan isa sign up jiru kana ni filattan. Sana booda maal isin fidaa information keessan akka guuttan isin fidaa jechuudha. Karaa salphaadhaan email keessan maqaa keessan haala kanaan isin fidaa. Fakkeenyaaf information jalqaba irratti first name kan jiru maqaa keessanii, last name ammoo maqaa abbaatii, user name ammoo maqaa keessanii jechuudha. Maqaa keessan hanga barbaadan ni godhanii fakkeenyaaf an emailii maqaa jalqabaa haala kanaan ni godha. Sana booda kun ammoo email keessanii karaa salphaadhaan emailii keessan haala kanaan ni guuttanii. Inni kaan immoo passwordidha. Passwordii keessan takka hanga 8 ni godhatanii jechuudha. Fakkeenyaaf ni godha haala kanaan. Amma haala kanaan mallattoo raayitii naaf jira passwordiin asii guuttanii fi kunis wal fakkaachuu qaba jechuudha. Karaa salphaadhaan sana booda kallattumaan maal gootan isa register jiru kana ni filattu. Amma karaa salphaadhaan masa gabateetiin jira. Sana booda karaa salphaadhaan koorsii isa jiru kana filachuudhaan koorsiiwwan gadhiifaman haala kanaan isinii fidaa kan barbaadan as keessaa ni eegantanii jechuudha. Fakkeenyaaf jira kanarratti haala kanaan isinii fidaa jechuudha. Koorsiin ammoo YouTube Automation haala kanaan gadhiifamee jira. Sana booda isa enroll jiru kana ni filattan. Sana booda isa enroll jiru kana yeroo filattan gaafa koorsii keessan enroll filattan akkuma agartan kanatti wantoota lama kafaltii isin gaafata. PayPal fi akkasumas debit card isin gaafata. Namoonni biyya alaa jirtan karaa salphaadhaan PayPaliin kafaltanii seenuu dandeessanii yookaan ammoo debit card yookaan ammoo master card keessan fayyadamuudhaan kafaltanii seenuu ni dandeessanii. Yoo ammoo Itoophiyaa keessa jiraatanii yookaan ammoo PayPal hin qabaanne maal gootan karaa salphaadhaan iddoo WhatsApp kiyyaa kanaan qunnamtan guys. Karaa salphaadhaan an ammoo maallaqa PayPal kiyyaa irraa kafalee kallattumaan isin naquu ni danda'a jechuudha guys. Haala kanaan eegaluu dandeessanii carraa gaarii.